Dhuga baatii ajaa'ibaa tokkoon isiniif qabadhee dhufe. Viidiyoo kana sheer koppii liinkii Tiwiitiraaf gochuusaa inni raaffatinaa. Hamma harki keessan isin danda'u immoo sheernaaf godhaa. Waaqayyoon abbaan isin haa eebbisu. Obboleettiin kun akkas jette. Gargaarsi Waaqayyoo yeroo hunduma nutti dhiyoodha gaafa jedhamu nama baay'eedhaaf afaan bichaa fakkaachuu danda'a. Ani garuu dhuga baatudha. Gargaarsi Waaqayyoo yeroo kamuu nu faana jira. Anaan Waaqayyoo waan naaf godhe hamma xiqqoo ishiin dubbadha malee hunda isaa dubbadhee fixuu hin danda'u. Sababni isaa gargaarsi Waaqayyoo anaaf oole baay'eedha waan ta'eef galaanni daftara osoo ta'e samiin kunis kitaaba osoo ta'e mukkeenii fi wantoonni lafa kanarratti uumaman hundumti immoo barreessituu yookiin qubeessituu osoo ta'e waan Waaqayyoon naaf godhe barreessii dubbadhee xumuruu akka hin dandeenye tosheen beeka. Waaqayyoon waan guddaa isaa naaf godhe waan Waaqayyoon naaf godhe keessaa mee muraasa isaa isinitti hima. Namni akka kootti Waaqayyoon gargaare yoo jiraate Waaqayyoon naaf haa galateeffatu. Waaqayyoon anaaf waan haaraa godhe kana ni jedhe biyya abbaa kootii bahee magaalaa Suudi Arabiyaa Jiddaa bakka jedhamu keessatti gaafan dhufu ani jalqaba biyya kootii gaafan ba'u afaan isin beeku hojiis immoo akkasuma hin danda'u ture. Mana nani galee keessatti garuu jawweetu qallabama ture. Jawween kun malkii 4 qaba ture. Isaanis arfassaanidha. Mana sana keessa namoota 4 miila isaaniitiin deemuu hin dandeenye wiichariidhaan sosochaantu mana sana keessa jira ture. Isaan kunniin hundumti isaanii sarraatanya mataa isaanii qabu. Sarraatanyaan isaanis akkuma isaanii jawween itti fakkaatu turan. Amma taa'ee gaafan yaadu. Ganama yoona hirribaa ka'u daftee balbala bantee ol seeninii naan jedhu turan. Anis maali akka ta'e waan naaf hin galleefi hirribaa ka'een takkaashii mana mammarseen hixaana wayii tokko jira isa sana mana marsee aarseen balbala rurrukutee daqiiqaa 5 dhaabbadhee ka'een ol seena ture. Kan hundumtiyyuu hamma ji'a 6tti akkasuma gochuu koo itti nan fufee ture. Amantii kootti mucaa baay'ee cimtuu waan ta'eef baay'een kadhadha ture. Gaafa nani kadhadhee galgala gaafa nani kadhadhu akka namaatti dhufee harka isaan dirra koo na rurrukutaa ture. Yoon ol jedhe garuu uumaa bukkeetti hin argu ture. Gaafa tokko immoo sagalee guddaadhaan iyya ture. Yoon gabba'e garuu uumaan argu ture. Kana hunduma keessa dhaabbadheen ji'a 6 ergan dabarseen boodatti gaafa tokko ganama isaa kadhadheen hixaanicha sana mana marsee mana sana gaafa marsu amantii koo cimaadha waan ta'eef Waaqayyoon kadhachuun jalqabe. Waaqayyo ayyaana keetiin mana kana marseera, ibidda kee mana kana marseera jechaa waan hafuurri qulqulluun keessa koo fide dudubbachuun jalqabe. Gaafa nani dubbadhee kana hunduma isaa sana fixee dirqama si'a 6 sooruu qabda waan ta'eef yaa Rabbii kiyyan ooshi. Si'a 6 sana sooree gaafa manatti ol galu balbalicha rurrukutee daqiiqaa 2 dhaabbadhee gaafa nani mana keessa ol seenu warroonni wiinchariidhaan sosocho'an suni arfan isaaniiyyuu bofoffatanii taa'u. Dhagna isaanii irra bofti kan jiru hundumti boftis isaanii irratti ciisee jira. Isaanis immoo akka nama du'eetti hafuurri isaanii keessaa deemteerti natti fakkaate. Gaafa argu baay'ee isaa caraanii nani Yesuus ati oolchadha na oolchi, Yesuus ati oolchadha na oolchi jechaa iyya guddaa isaa ergananii iyyeen boodatti warri fooqirra jiran kaatanii yoo gadi dhufanii isaan hunduma isaanii keessaa boficha isaan uffatee jiran keessas hafuurri keessa akka waan hin jirreetti callisaniiru. Namni hundumti qaqqabee yookiin immoo tuttuqee gaafa ilaalu socho'uu hin danda'an safuudha Yesuus. Socho'uu hin danda'an turan. Kana booda maal goote jedhanii marsanii natti iyyuu jalqaban. Anis sagalee koo ol kaasee iyyuu nan jalqabe. Biyya Suudi Arabiyaa keessa namoonni jiraatan beektu. Dubartiin manaa gadi baatee fiiguu waan hin dandeenyeef ani immoo achi ba'een fiigicha kootti fufe. Dhuguman fiiguu mana onaa tokko argadhee gaafa nani seenu makiinadhaan na hordofanii dhufani. Kanuma keessa poolisoonnis isaan duukaa hordofanii waan dhufaniif maali jedhanii yoo na gaafatanii waan ta'e sana hubachiisuu hin dandeenye ture. Sababbiin isaa tokkoffaa afaan hin danda'u, lammaffaa naasuun qaama koo na ururseera waan ta'eef. Waan ta'e sana waan itti himuu hin dandeenye fi afaan koo cufameera waan ta'eef milikitaan itti argisiisuu nan jalqabe. Biiroo kamirraa dhuftanii gaafa na gaafatan biiroo koo nan hime. Biiroo koo gaafa nani himu biiroo koo hodhanii na geessanii gaafa na gaafatan waan ta'e sana hunduma isaatti nan hime. Akkasittiin dubbatin naan jedhani. Anis lubbuu koo akkasittiin nan oolche. Lubbuu koon oosheen of se'e malee lakkaanii kan caalutti hin deema ture. Achisanii ba'een mana biraa gale. Gaafa mana biraa galu immoo manneen ani gale suni ijoollee dhiiraa 4 duwwaatu mana keessa jiraata.
isaan sarratanyaa hojii hojjettu duun taane warra isaa wajjiniin akka barbaadde taatu barbaadu turan. Garuu ni sarratanyaa hojii hojjettu jedhanii nagalchan. Guyyaan ani galee guyyaa lammaffaa isaatti waan dhuftee hojii kee maaf wallaalte jedhanii na gaafachuu jalqaban. Afaan isaanii isa duraarraa ji'a mana sana waan hojjedheef baay'ee isaan nagaa ture. Gaafa kana yaa Waaqayyoo na oolchuu hin dandeessaa? Inni Daani'el oolchite anaan immoo oolchuus ittiin salphatu jedhee Waaqayyoon kadhachuu nan jalqabe. Waaqayyoonis akkuma itti mana sanii ittiin na baasiyyuu kana nan hin beekne, kanas jedhee kana nan himuu hin dandeenye. Ofuma isaaniitii lola walitti kaasanii jalqabarra ana dhumarraa ana jechuudha lola walitti kaasanii baay'ee waan lolaniif poolisii waaman. Gaafa poolisiin mana sana dhufu ani poolisootatti rakkina koo himadhee mana sanii sinan bahe. Biiroottis amma isa lammaffaa deebi'aa jira. Warri biiroosii namni ani biiroo bira dhaqosii ati kanuma walii gaddeemtaa maal gocha akka biyyaa baateyyuu hin beektu jedhee cim godhina dabaddabe ture. Dhagna koorra har'a godaannisa hedduutu jira ture. Godaannisni hedduun kun dhagna kee irratti kan ta'e mana arabaatti osoo hin taane harka nama keenya yookiin immoo ijoollee keenya ijoollee Itoophiyaa biiroo keessatti na dabaddabanidha. Biiroo keessatti na dabaddabanidha. Hamma dhaabbachuu dandeenyetti hamma fincaan qabachuu dandeenyetti rakkinaan irraan ga'anii turan. Garuu san hunduma baadhee Waaqayyoon abbaan na gargaaree ammas mana sadaffaa nan gale. Manni ani gale kun immoo baay'ee natti tole. Baay'ee hojjechaa nan ture. Har'a garuu waggaa 2 fixeera. Qaama koorra godaannisatu jira. Godaannisni qaama koorraa kun hin mul'ata. Madaan garaa keessa kiyyaa garuu kan hin mul'anne baay'eedha. Obboleettii koo obboleessa koo warri biyya ormaa jirtan naamsananii isinii qabutu isa kanaadha. Waan hundumaaf Waaqayyoon dursaa keessan godhadhaa. Lafa jirtan keessatti amantiin kee amantii kamaa ta'u musliima ta'e yookiin ortodoksii yookiin pheenxee yookiin waaqeffataa waanuma feete ta'e amantiin kee waa fedhe yoo ta'e Waaqa itti amantu sana kadhachuun hin raaffatin. Yeroo hunduma isa dursaa kee godhadhu. Garuu Yesuusin gaafa durse siif nagaatu ta'a waan ta'eef dursaa kee Yesuusin godhadhu. Balbala mana kamiyyuu bantan yoo seentan Waaqayyoon na dursi yoo seenii jedha. Sababni isaa lafti nuti jirru kun lafa cubbuudhaan guutame yookiin immoo lafa seexanoota garaagaraa itti gabbaranidha. Garuu Waaqayyoon oolchaa ta'uu isaanii argitanii Waaqayyoon jawwee hamaa sana osoo hin nyaachisin, rakkina osoo hin argisiisin, lubbuu foon koo osoo gargar hin baasin akka reebbamee fi akka rakkadheen natu du'a ture. Garuu gargaarsi Waaqayyoo ijoollee isaa wajjin jira kan jedhamu suni sirriidha. Waaqayyoon inni na gargaare isin haa gargaaru. Mee Waaqa akkas na gargaaree du'a akka malees na oolchee caba akka malees yeelloo fi yaadda'uu baay'ees ilkaan qaruu maatii koos karra laalaa hafuu haadha kootiin na oolche kana naaf galateeffadha. Obboloonni koo immoo of eeggannoo cimaa godhadhaa isiniin jetti obboleettiin keessan kun. Yaada keessan akkasitti wasaabidhaan gaafa naaf qabdanii ani immoo akkanatti barreesseen isin dubbisa. Barreeffamni baay'ee keessanii waan naaf hin dubbanneefin seenaa namoota baay'ee doon dubbisinaa gammaatti jira. Baay'ee isaa dubbisee gimmaan isaa naaf hin dubbatu. Ani immoo seenaa keessan isa sinnaa barreessitan yookiin immoo isa riilii keessan dubbisuu waan an barbaadu fi lakkoofsa koo baa'oo jalaa wasaabirraa fudhachuudhaan keessan wasaabidhaan sagalee naa qaba. Naa barreessitu doon taane sagalee naa qaba. Warroonni lakkoofsi keessan didemmoo keessan na dubbisa. Lakkoofsa koo isiniif erguu hin danda'a jechuudha. Waaqayyoon abbaan isin eebbisu ayyaana isiniif haa baay'isu. Waaqayyoon inni nama gargaaru kun isin haa gargaaru. Obboleettii kanaaf Waaqayyoon galateeffadha. Waaqayyoon baga si oolchemmoo naa jedhaanii seenaa akkas nama barsiisu kana warri qabdan immoo seenaa keessan nagaa dhugaatti Waaqayyoon oolchadha. Waaqayyoon ijoollee isaa gargaaru yeroo kamittuu dhiyoodha waan ta'eef gooftaan isin eebbisu eebbifama. Micoo kanaaf Waaqayyoon galateeffadha. Kanuma caalaa immoo ayyaanni Waaqayyoo si biraa hin hafin jabaadhu amantii keetti cimi lafa jirtanitti hundumti keessan kadhadha. Waaqayyoon isin haa gargaaru. Akkuma obboleettiin keenya jetti lafti nuti jirru kuni lafni itti barri dhumaa itti qophaa'ee dhumeedha jechuudha. Nuti immoo ijoollee Waaqayyoo warroonni amantii kamitti amanaa musliima ta'e akkuma isin jettu ortodoksii ta'e amantii keetti cimaa amantii keessaniin jabaadha. Fuula Waaqayyoo barbaada. Yeroo hunduma Waaqayyoon dursaa keessan godhadhaan isiniin jedha. Gooftaan isin eebbisu ayyaana isiniif haa baay'isu.